Ashama harka fuudhee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota aartii YouTube nagaaf jaalalli keenya bakkuma jirtanitti laggeen meeqa ce'ee sinaa qaqqabu sinjaarra nyaata adda ta'e filatamaa isiniif qabadhee dhufi nyaata kana kanaan irraa ani fayyadamee jedhee biyya keenyatti furuushkaa yookaan afaan Amaariffaatiin hajjaa jedhama. Nyaanni kun kan fayyadu biyya keenya keessa shorbaa yeroo ayyaanatiif shorbaa godhanii nyaatan ture. Haa ta'u malee garuu asitti nyaata addaa akka inni ta'u namni keenya hin beeku waan ta'eef nyaata kana hojjedheen isin agarsiisa guys. Kanaafuu haga dhumaatti na waliin turuu hin irraanfatinaan isiniin jira. Okay, akkuma argitan kana intiniin fayyadame shunkurtii fayyadame duratti nyaanni kun salphaadha isiniin jedhee jira. Biyya keenyatti shorbaa godhan garuu nyaata adda ta'edha, nyaata filatamaadha. Keessumaayyuu salaxaa wajjiniin ammas kophaa isaatitti qaysirii bilcheessitanii qaysirii kophaatti akkuma nyaata kana kophaatti salaxaa kophaatti oh my god dhugaa. Kunniin immoo iyyuu kana nani fayyadame baay'ee maal faadha? Tokkoffaa shunkurtiin fayyadame, lammaffaa qincee fayyadame, qinceen jaama, qinceen fayyadame, isarra kaas immoo iyyuu hoo intini bichaa fayyadame jechuudha. Arafaan jara kanatti nafiigaa shunkurtii fayyadame, shunkurtii baay'ee fayyadamu qabdan guys. Okay, hanga dhumaatti wajjin turtii godhaa. Haala kamiin akka hojjetamu akka raawwattan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Akka gootanii mana keessanitti immoo itti gammaddan jechuudha. Streetii isaa viidiyoo kana daawwattanii akka hojjettan abdii guddaa isin biraa qaba. Egaa ani kubbaayyaa lamaan fayyadame jechuudha. Qincee kana kubbaayyaa lamaan fayyadame. Gaafa kubbaayyaa lama fayyadamu akkuma ruuzaatti kubbaayyaa tokkoo fi qixxeetti naqe jechuudha. Akka ruuzaatti kubbaayyaa lamatti hin goone bishaan jechuudha. So wanti isin godhuu qabdan kanuma jechuudha. Kanaafuu hanga dhuma viidiyoo kanaatti waliin turtii godhaa. Dhugaa isiniin jedha baay'ee tokko salphaa baay'ee salphaadha jechuudha. Okay, haga shunkurtiin diimatutti eeguu qabdanii. Tokkoffaa shunkurtiin keessan akkuma dura isin argisiise zayitiin keessan ho'uu qaba shunkurtiitti naquun duratti. Okay, kanaafuyyuu kunoo wanti ani fayyadamillee qimamiin fayyadames qimamii torba qaba of keessaa. Akkuma isaan immoo soqiddaa fi qimamii addaa kan mi'eessutu jira. Isa sanaan fayyadame. Qimamiin addaa kun immoo iyyuu kan irraa hojjetamu intanidha. Qaaraa nama guddisuun ta'in qaaraa intani kana giriinii kana jechuudha. Isaan fayyadamee isa daakuudha jechuudha, wanta biraa miti. So inni burcuqqoo keessatti harkaa jirtan kun immoo iyyuu intani addatti ciree jechuudha. Addatti quuncisee jechuudha. Wanni timaatimii quuncisee deebisee xixiqqeessee ciree deebisee tiniin intini kana keessa haayee jechuudha. Wanta biraati miti kana nutti naqa. Amma kana nani fayyadame maaliif maalidha? Tokkoffaa shunkurtii kee ciree lafa kaayee achi booda immoo iyyuu intini kiyya qincee kiyya hin dhiqadhee achi booda immoo iyyuu timaatimii kanan yoo duraa daakkadhee qabuun jira waan ta'eef isaan hin fayyadame. Qimamiidhaan kanniinuma kanaadha. Akkuma ruuzatti immoo wanti kun bishaan fixata. Haginni bishaan fixatutti eegna. Achi booda salaxaa wajjin fayyadamnee nyaachuu dandeenya jechuudha salphumatti. Kanaafuu qallaalii baay'ee tokko mi'aayaas immoo hojiin isaas baay'ee salphaa takka. Hanga dhumaatti viidiyoo kana wajjin turtii gochuun irraanfatinaa guys. Okay, garuu isa duratti jechuudha. Qinceen kuni sirriitti ilaalamuu qaba. Maaliif qinceen tokko yeroo mana baaburaatti daa'imsistanii jettanii intanna bakka alladilla wanti tokko keessa jiraachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Bishaanis nutsuu fayyadamuu qabdanii akkuma isiniin jedhe kubbaayyaa tokko yeroo isa fayyadamtanii kubbaayyaa tokko yoo fayyadamtanii biyaansi kubbaayyaa qixxee ol xiqqoo dabarsuu qabdan bishaan jechuudha. Yeroo tokko fayyadamtan amma tokkoo fi akkas fayyadame kanaafuyyuu tokkoo fi xiqqoo wayiitti buuse jechuudha, wanta biraati miti. Kanaafuu guys akka irraa fayyadamtan abdii guddaa isin biraa qaba. Dhugaa maaliif nyaata Itoophiyaa keessatti wantoota baay'eedha kan Itoophiyaa keessatti gatamu jechuudha. Kan nyaatadhanii namni keenya hin beekne jechuudha. Maaliif haala salphatti osoo nyaanni kun mana jiru nyaanni hin jiru jaanii taa'uun ni jira. Qinceen kun shorbaa qofaaf oolaa. Qinceen kuni shorbaa qofaaf oolaa. Baay'ee qincee jechuun Itoophiyaatti waa lama fayyada. Shorbaa fi akkuma isaan immoo yeroo ayyaana wahii qincee hin godhan. Qinceen beektan jedhee yaada. Qincee dhadhaadhaan nyaatan ni beektan jedhee yaada.
wantoota akkasii biyya bichaaf akka faayidaa oolutti beeka namni kenna garuu faayidaa guddaa akka qabu hin beekani qimamii kanaan egaa walitti makeeti beekani walitti makeeti jechuun giddaa walitti makee kubbaayyee maankaa tokko fayyadamee walitti naqee so haaluma salphaa ta'etti qopheessitan jechuudha hanga dhumaatti waliin turtii gochuun irraanfatanaa viidiyocha guys dhugaa rabbi baay'ee biizii ta'e malee sammuna kana kaameericha illee nama naaf qabu dhabee xiqqoo biiziin na qabatteeti malee hojiidhaan baay'eetu jira kan isiniif gadhiisamu akkuma san sirboota jira akkuma san mootii dhugaa waa baay'eedhaan wal agarra jechuudha kanaachi akkuma san gammachuu guddoo takkaan qaba viidiyoo taanu irratti wal agarra jechuudha kabajamtoota kiyya so guys kun akkuma kanatti harkaa jirtan kanatti gaa shamarran keessumaayyuu mana madaamii keessatti salphumatti nyaata akkana kana qopheessuu dandeettan jechuun ni danda'ama. Maaliif immoo mataa keessaniif isiniif oola jechuudha. Bishaan xiqqoo irra ol dabarsuu qabdan guys maaliif akka isin rakkisne jechuudha. Bilchaatuu barbaadannis akkuma ruusaatti bilchaatuu barbaadan illee isin galtanii kanaafuu bishaan qopheeffattanii bishaan keessan isaaba itti godhatanidhaan bishaan keessatti naqxanii salphamatti qophaa'aa jechuudha. Wanti jaan kadinniin hin jiru jechuu barbaadetti guutumaan gootti guys. Kanaaf kabajamtoota kiyya warri viidiyoo kana ilaalaa jirtan dhugaa akka irraa fayyadamtan abdii guddaa isin biraa qaba kabajamtoota kiyya. Maaliif wantoota tokko osoo beeknu maaliif ittiin fayyadamne fakkeenyaaf jaanni kun biyya gaaf galleefaa baay'ee irraa caalee nu barbaachisa. Maaliif wanta biyya alaa bichaa jiru miti biyya keenya keessa sin jira timaatimni ni jira. Maaltu hin jirre qenceen ni jira kinoontiniin kuni kanaafiyyuu haalatti fayyadamaa gaafa wallaalee garuuyyuu nu dhiphisuu danda'a jechuudha yoo fayyadama barree garuu baay'ee gaariidha jechuudha nama zayitii fi zibdee fayyadame zibdee jechuun biyya keenya ani garuu agarre biyyatti sirbuu barbaadu zayitii dhuma qofa fayyadamuu mirga qabna garuu dhadhaas fayyadamuu mirga qabna jechuudha biyya gaafa jiraannu. Asitti ani kana lamaan fayyadamu warri kiyyaa waan furdatu isaan hin barbaada waan ta'eef daayyeet godhaa jira waan ta'eef iyyuu akkas fayyadame guys. Kanaafiyyuu gaa obsaan nu eeggadhaa xumuramu ga'e jechuudha haaluma ani istireetii ittiin hojjedhee kanaan hojjedhaati ilaala dhugaa baay'ee tokkotti gammaddan jechuudha salaxaa wajjin fa'a keessumaayyuu qaama keessanii furdisuu qaama keessan fokkisuu irraa isin qusachiisa jechuun qaamni keessan akka hin fokkanne baay'ee isin gargaara nyaanni kun jechuudha maaliif vaayitaaminii qaba waan ta'eef jechuudha. So guys haaluma RDBA isin argisiisaa jiru kanaan hojjetame wanti isin gootan kanneen nama qofa haalli itti nyaattan immoo salphamatti akkanatti jechuudha. Garasiin qayisirii bilcheessitanii garanaan salataa garasiin mootiyyuu isa baay'ee shaggaa nyaata jaallatamaa jechuudha guys waan